Maal isinitti fakkaate? Eenyuun barbaada? Dhaamsa gabaabaa daqiiqaa 5 kana keessatti, Rabbii fi namni akka si jaalatu barbaadda? Kanuma qofa naa deebise. Rabbi, namni akka si jaalatu ni barbaadda? Yoo barbaadde hadiisa kana dhageeffadhu. Hawaasa biratti jaalatamuu yoo barbaadde, Rabbi biratti jaalatamuu yoo barbaadde, hadiisa kana dhageeffadhu. Gaafa tokko namni wahii, hadiisa Abil Abbaas Sa'ad bin Saacidiyya radiyallahu anhu wa ardaa odeesse keessatti, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. Namni wahii Rasuulatti dhufee gaaf tokko, "Yaa Rasuula Rabbiitii hoo," jedheen, "ani waan biraan barbaadu, an nama jaalalaati, nama jaalala barbaadu, dalagaa bareedduu, hujii gaarii yoo ani dalage Rabbillee na jaalatu, namnillee na jaalatu naaf himi," jedheen Rasuula kennan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Dhageeffadhume, "Dalagaa itti na qajeelchi," jedheen. Bes ati anumaaf himi, dalaguun narra jira, dalagaa yoo waan san dalage namnillee na jaalatu, Rabbillee na jaalatu, dalagaa akkasii barbaadaa jedheen Rasuula kennan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Itti dhufe maal jedhaniin Rasuulli? Maal jedhaniin Rasuulli? Akka namni si jaalatuuf maal godhi jedhaniin? Akka Rabbi si jaalatuuf maal godhi jedhaniin Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi? Dhageeffadhu, maal sitti fakkaatamee sitti? Jaalala Rabbi argachuudhaaf maal godhi jedhaniin Rasuulli? Halkan leeylii dhaabataa buli jedhaniini? Hajjii waggarraa waggatti hajji jedhaniini? Sooma sunnaa waytamara soomi jedhaniini? Laa, dhaamsa bareeda dhaamaniif. Jaalala Rabbii barbaadda? Rabbi biratti fudhatama argachuu barbaadda? Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah. Duniyaa tana keessatti dantaa dhabi jedhaniin. Sammuu tee duniyaaf jettee uf hin dhukkubsinii jedhaniin. Rabbi si jaalataa gaafana. Yeroo kee irra hedduu barnoota diinii Islaamaatii fi khayri irratti dabarsi malee, sa'aatii kee hedduu homa mallaqaa, homa biznasaa, homa riyaalaa fi doolaaraa osoo yaaddu sa'aatiin sirraan dhumatini. Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah. Duniyaa keessatti dantaa dhabi, Rabbi si jaalataa jedhaniin gaafan. Kana jechuun maali? Halkanii guyyaa birriif hin haafayinii jecha. Yaanni kee homa takka khalaas mallaqa qofan tahinii jecha malee, waan itti hajamtu, waan ittiin nyaattu, waan ittiin dhuydu hin dalagatin jechaa miti. Suni bareeda dalagachuun, mu'minni harka nama jalan qabatu waan taateef. طيب، tajaalala Rabbii arganne. Jaalala Rabbii argachuudhaaf maal godhuu qabda jedhaniin Rasuulli? Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah. Rabbi si jaalataa, duniyaa tanaaf bootaan kenninii jedhaniin. Onnee tee tana keessa iimaanni bootaa haa argatu malee, duniyaan akka bootaan arganne jedhaniin. Ta Rabbii achitti dhumatte. Ta namaa hoo? Nama biratti jaalatama argachuudhaaf, namni si jaalatuudhaaf maal godhuu qabda? Wazhad fiimaa cinda annaasi yuhibbuka annaas. Waan nama bira jirurraa dantaa dhabi, namnillee si jaalataa jedhaniin. Namatti hin hajamin, namnillee si jaalataa jedhaniin Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Wazhad fiimaa cinda annaasi yuhibbuka annaas. Namatti hin hajamin, nama waan kadhatin, ebilu kana naa godhi, akkana naa godhi, uffata naa kenni, birrii naa liqeessi, lafaa na kaasi, onna dhaabi, namatti hin hajamin, namnillee si jaalataa jedhaniin Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Jecha kana waggaa 1442 har'aa dura dubbatan. Mee namni ati mataa keetirraa nama waytamara waa si kadhatu jaalatta? Birrii naa liqeessi, akkana naa godhe, hin rakkadhee na bira dhaabadhu, jaalatta? Hin jaalattu. Nama waa kadhatu, nama ammaa amma namatti hajamu namni hin jaalatu. Rakkataa mee amma namni jaalata? Gaafadhu, mee ofuma gaafadhu. Namni amma nama haftaamii, nama qabeenya qabu irra jaalata moo nama rakkataa irra jaalata? Maaliif? Rakkataan kun badaa waan kadhataa, natti hajamaa jedha, hin jibba. Yoo ati namatti hin hajaminoo, dalagattee ofii keetii of dandeettee yoo jiraatte hoo? Rakkinna kee Rabbii kee qofatti himattee akkasii yoo jiraatte, namni illee si jaalata. Namumar wazhad fiimaa cinda annaasi yuhibbuka annaas. Qabeenyuma namaatti hin hajamin, namni illee si jaalata jedhanii Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Dhugaa moo dhugaa miti dubbiin tun? Hadiifni kun Ibn Maajahatu odeesse. وصححه الشيخ الباني رحمه الله. Silsilaa sahihaa keessatti Albaaniin sahiha jedheeni. Xiqqaatee xiqqaatee sadarkaan hadiisa kanaa hasani. Hadiisa ajaa'ibaati. Wallaahi hadiisa ajaa'ibaati. Jaalala Rabbii argachuudhaaf duniyatti dantaa hin kennin. Qalbii tee keessa duniyaan akka hin teenne, iimaanaaf Quraana malee. Jaalala nama biratti argachuudhaaf namatti hin hajaminii uf tahii jiraadhu jechaa waa mara keessattuu. Irra hedduun namaa uf tahee hin jiraatu. Osomaa namatti hajamu, osomaa halkanii guyyaa nama jala fiigu namni illee isa tuffatee Rabbi illee isa tuffatee booda kufa. Kanaaf namatti hin hajamin Rabbii keetitti hajami. Duniyaa jala hin fiiginii iimaanaa fi Qur'aana Rabbii ammootu hordofi isiniin jedha baarakallahu fiikum inshaallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Yoo share gootee obboleessa keetiif dabarsite khayriima argatta. Jabaadhaa.